Kana Isaanis deemaa waan jiruuf yeroo dheeraa osoo hin ta'in borus guyyaan guyyaa haasaa dheeraallee godhu yeroo caalaa gaaffilee isin kaasa irratti fi yaaduu isin kaasa irratti hundaa'ee ibsa bal'aa irra wayyaa kennutu irra wayyaa fakkaata. Kanaaf waan namaan dubbachaa ture lagee kaasa dubbii magaalaa ta'e nama fuulduraa waan ta'uuf akka waan kutanis waan namaa irratti yaadoo qabaatan dhaggeeffadhee saboota waan isin barbaadu nama dhumaara tuutti yemmuu laa wayyaa yaadama haasa'ee yeroo dheeraa sirraa fudhachuudha. Dubbii gaafatu wajjin bareedu waan ta'eef carraa isin fudhachuu barbaade. Kanaafuu gaaffilee shan tokko godhannee saboota immoo yeroo qabaanne karaa dabalee deemna. Warri gaggeessaa jiru gaaffilee isin fudhachuu. Ayyee namni Fide anaaf fudhatu. Okay, ol fuudhi, ol fuudhi. Akkas. Ayyee namni inni qabaanne akka gaafiin baay'een jiru dhagaa jira so harka ka fuudhu ebelu jedhee ka murteessu Jawaari abbaa Jawaar gaafii gaafata jedhetti maatiifoonaa fi kaameraalee qopheessinaa jechuudha. So walumaa galatti amma sagantaan gara gaafii jechuudha. Okay, ayyee amma duriira. Ayyee ayyee. Ayyee harka baasaa namni gaafii akkanaa sammuu keessaa qaba. Jawaariin gaafachuu barbaada. Deebii isaa dhaga'uu barbaada. Nu wanni jettan. Harka baasaa. Namoota dubartii irraa eegaluu barbaada. Okay, achi. Walitti dhaara. Wal dhageenya. Aadaan harkisiin jeen. Ni dhaga'ama. Aadaan harkisiin jeen. Ayyee duraan dursee Jawaar Mahaammad baga nagaan wal agarree yeroo lammadaatii fi jaallan kiyya obboleeyyan kiyya hawwan shamarran dargaggoon hundaa'uu baga nagaan wal agarree. Jawaar hidda hidhaadhaa walitti nu hidhee har'a gamaa gamanaa namuu dadhabbii takka malee baraka kana keessa waliin nu fide. Garuu haa ta'uu gaafiin qabaa gaafii hedduullee gaafatamee ture namni ilmi takka intalli takka abbaa waanuma gaafatti. Yeroo hedduullee bakka hedduutti illee akka gaafatamaa jiru ni dhageenya ni arginas. Garuu haa ta'u gaafiin nu biraa waan hin dhumneef gaafii akka muraasa takka gaafatuun barbaade. Fakkeenyaaf akka sabaattis akka hawaasattis gaafii takka takkan gaafatuu barbaade waliin gaafatuu barbaade Jawaar Mahaammad kanaan durallee gaafa dhuftes wal agarree turre yaada keetii irratti yaadni ati dhufteen sun jijjiirtee jirta moo karuma sanirra jirtaa yaada jedhuun qaba. Yoo yaada san kan jijjiirre taate maaliif akka ta'e bal'inaan akka nuu ibsitu maaliif Oromoon akka jettetti adurree maaliif akka boontaa jennaanu eessumaatu na qeerrensaa jettee yaada. Saniifuu wanni har'a atillee kabajamtee hawaasni kee gamaa gamanaa illee si kabajee ittiin si dhaabdatee ilma dhalatuufillee Jawaar jedhee moggaasee jiraatuuf akka ati kaayyoo eegalte kana galmaan nuu geessuuf. Yoo ati immoo haruma duraanii san irratti ammallee jabeessee jiraadhaa kan jettu taate akka nama tokkotti karaan sun biyyi teenya biyyi Itoophiyaa biyya nagayaa barbaaduu miti. Biyya fakkeenyaaf nagaya barbaaduu jechuun kiyya karaa nagayaatiin kursirraa namaa kaatuu miti. Karaan ati deemtuun kunillee karaa bareedaa osoo ta'uu saba kan kee warra waraanaa warra bosona jiruufis kan dirree jiruunis mari'attee yaada kanarratti yaada bal'inaatiin deebii gahaa takka akka nuu kennitu akka keessaan wal quba qabaattan akka tokko taatan ala tokko ta'uu keenya wanni agarsiise. Galmi kun galma tanaan dura Addi Bilisummaa Oromoo galma itti gaggeessite walgahii. Arrallee yeroo lammadaatiif ati itti dhufuu keetiin hedduu hedduu akka qindaawee ifumaanuu keessaanuu if nama agarsiisti jechuudha. Saniifuu Jawaar si jaalannaa. Akka imaamaati, imaamaa fi qeensii yoo jallate ka salaatu sunillee ni jallata. Saniifuu karaa atilleen beeytu irratti hundooytee akka nu jabeessitee nutilleen si jala yaanuun kabajaan si gaafadhaa, galatooma. Namni biraa gaafii qabaa amma. Dhiira takka moo? Gubbaa sanii fira deema. Na? Ani suma jalaan. Ayyee. Jawar, baga nagaa dhufte, amma sirra deemtee jira. Egaa baga deebitee gara nagaadhaan. Egaa waggaa 5 booda hafuurri kee innoo hafuurri kee Umayya ilaalaa ta'e lubbuudhaanii garuu waggaa 5n kana 3 haa jennu, sila 4 haa jennu. Galtee haa jennu. Sagaleen kees hin jiru, jireenya kee dhageenya. Namni dhiiftee deemte kunis akka innaa sanaatti hin jiru. Baay'ee qorre. Saba isaatiif sagalee ta'uu dadhabe. Gadi yaa'eetuma waan isa tuqes wallaalle. Sagalee mallee saba isaa isa dhumuuf gadi ba'ee sabni kun eenyuun ani down down akka jedhu hin barbaadu. Yookiin immoo faashistiidhas akka jedhu hin barbaadu. Inni kaan egaa gara bu'ee hin dhabne, namni inni afaan sun inni gadi ba'ee sabni kun du'ee saba koorra duutaa dhaabbatu jedhu suni barbaannee dhabne, gara itti galu dhabe, gara itti seene dhabne saba kana hunduma. Oromoon garuu isa durii caala, isa nyaata jirtu caala ala kana jira. Maaliif akka kanas ta'e, amma innaa Jawaar ala dhufa jedhanii baay'een gammade. Maayikii irra qabe. Kan na gammachiise immoo kanaafi sabni kun hin hafe, maaliif rafe beeku. Kuni maal akka ta'e, Jawaariitu hafuura isaa dhabame moo Jawaariitu ciisaa jedhee immoo Jawaariitu hirriba ba'eessa rafaa jedhe moo saba kanaan isa saba isaatii gadi ba'ee sagalee dhalee ta'uu dadhabe, maaltu jiraatu qabna, quba qabda? Akka sagalee diyaaspooraan kun sagalee saba isaatii gadi ba'ee saba isaatii sagalee ta'uu dadhabe. Yoon siksime fakkeenya, egaa namni si fakkaata wanti Urgeessaa gaafa ajjeefamu nama kadhanne gadi baanee, namnumti tokko hafuura baasuu dadhabe as ba'ee. Maali, bilchiginyaatu saba kana boollatti naqate moo kan jennus gallee manatti gadduu calqabe. Oromoon egaa dhaloonni haaraan kun yoo sirraayis nurraayis warra dulloome irraa bakka bu'ee saba isaatti sagalee ta'uu dadhabe, eenyutu ta'a? Ittinuma ji'a 1 dura, torbaan 2 dura warra foreign ministeerii bira deemnee namni lama gaafa haasofsifnu maal jedhan? Sagaleen Oromoo tokko nu bira hin ga'uu jedhan. Kan nu bira ga'u kan warra kaanii yoo xinnaate ji'a 400, 500tu nu bira ga'a jedhan. Biyya sana garuu kan nu irra jiru majorityn Oromoodha. Kun nama gaddisiisa. Maal jettan jara kanaan, jara ala jiran? Lammaffaa, sabbata haadha keessan irraa sabbanni sun horii qabu. Diyaaspooraan baay'een abdii waan naannoo yaa jiru bilxiginnaatti galee lafa gurgurachuu irra jira biyya alaatti galee. Kuni beekamaadha. Kun immoo tokko isattu sagalee awwaale kan hin jiru qabu. Galee sabbataadhaa miti, Oromoon lafeedha. Oromoon lafti lafeedha jedha. Lafee abbaa keenyaa, lafee akaakayyuu keenyaa, lafee akaakayyuu isaanii gurgurachuu danda'u. Kanarraayis akka nu dhaabbatan nu gaafadhu diyaaspoora. Saba isaaniiti akka sagalee ta'an gadi ba'anii waan biraan jedhan daawon akka isaan Abiyyi daawon daawon Abiyyi faashistiidha saba keenya irraa ajjeechaan haa dhaabbatu kan qofaa jedhan gadi walii yaanii dhokatee isaa keenya. Daqiiqa 2 booda gisee namaa fe'atu. Lammaffaa, Jawaar, si jaalanna, hin beekta, ni kabajna. Nama kabajan nu halluu beekumsa gaafatu waan baay'ee. Itoophiyaan sun impaayeriidha ammayyuu. Mangistuun Dargii ta'ee dhufe, Mallas EPRDF ta'ee dhufe, biyyum sana walitti qabee sirnum sana Oromoo irratti ijaaruu irra jiru. Impaayeriin sun ammayyuu hin cabne. Mangistii yookiin bulchaa afaan Amaaraa dubbatu palace Minilik keessa kaa'ee har'ayyuu afaan Oromoo akka hin guddanne, aadaan Oromoo akka hin guddanne, lafa Oromoo gurgursiisaa kan achi keessa taa'ee Oromoodha ofiin jedhutu jira. Bayees Oromoo haa ta'an. Garuu kun akkamitti dhaabuu danda'a? Empaayerii banoo empaayerii warri alama gubbaatti dimokiraatii taate jirta, dimokiraatii kan godhan jira. Empaayeriin British inuma caccabe. Kan Soviet Union isin caccabe, kan Yugoslav hin caccabe. Amma immoo naannoo dhumeefi KFO keessa jirta. KFO dhaabbiin isaa sanuma duritti. Piroofeesar Maraaraanis baay'ee wal beekna. Kan mana baay'ee wal dura dhaabbanna. Karaa kamiin empaayeriin sun democratize ta'uu dandeessi? Dandeessi karaa kami? Yoo dandeesse bayeessa, garuu empaayeriin Itoophiyaa kun jirutti sirnum sanatti deemuudha jira. Saba Oromoo fi saba cunqurfaman suni akkamitti democratize ta'uu dandeessi? Lama, kana dura gaggeesse innaa intellectualiin Amaaraadha, doktorii, warri doktoriidha, warra karaa deemtuu miti. Amaaraa grand jedhanii Ameerikaatti yaadii walgahii godhanii gaallaa deebifnee Madagaskaaritti ergina. Xinnoo immoo Waldaa Walaabuutti ergina. Kanaaf immoo hunduma isaanii Madagaskaaritti ergina jedhanii jara kana faana wal qixxummaan ijaaruun danda'ama. Jira chanceiinsaa. Maaliif buqaafin isaan gaafatanii fi keenya bahaa fi lixa jira. 180 degree. Kana irrattis hin baay'isu, kun hin gaaffii kana qofa garuu isa wanni sana isa kadhaa koo diyaaspooraa kana nu kadhu. Kanaaf dhibeenaa qofatu bilxiginnaan fudhatteetti lafa gurgursiifti. Kanaaf manatti galeessite namni baay'eeni irraa deebi asii hin baasu lafa abbaa keessanii akka qabii keessanii sabbata miti. Sabbata hin jiru irra jiru. Lafa isa sabbanni irratti argamu sana gurgurachuu irra jiru irraa dhaabbata inni. Galatooma. Ayyee, galatooma, gaafiin baay'een akka jiru argaa jirra. Garuu waan tokko isin himuu barbaada. Nuti martinuyyuu Jawaarii ni jaalanna, ee ni jaalanna. Inni nu jaalata, ee ni jaalata. Garuu ammatti si jaalanna maaliin barbaachisu gaafii keessan direct itti fufaa gaafadha. Gaafiin tokkochi daqiiqaa 2 caaluu hin qabu. So akka dandeettanitti gabaabsaa. Daqiiqa 2, daqiiqa 2, daqiiqa 2.